السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، daawwattoota keenya kabajamoo, baga nagaan dhuftan jechaadha. Sagantaa teenya itti dhihaadha. Qooda lammeeysaa keessatti shahaadatu anna Muhammadan rasuulullah, Nabi Muhammad ergamaa Rabbii tahuu ragaa bahuu kanarraa dubbanna. Hiikkaa isaa bal'ifnee ilaalla, sadarkaa isaa, fadlii isaa, waa hunda as keessatti gabaabsinee dubbannaa. Itti dhihaadha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbiiti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasuulullah haqqan wa sidqan, خاتم الأنبياء والمرسلين، أشرف ولد آدم أجمعين. الرجال ilma namaa, kabajamaa ilmaan namaa, ambiyoota Rabbii irraa kaboodaa caalaa isaanii, afdala ambiyoota Rabbiiti. Kanaaf ragaa isaanii bahuun barbaachisaa ta'e. Kalimaan shahaadaadha akkuma reefu shahaadatu Allah ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan rasuulullah, Rabbiin tokkichi ta'uu ragaa bahu, Nabi Muhammad ergamaa isaa ta'uu ragaa bahuu barbaachisaa jechuudha. Tokkoffaa, qabxii hedduu of keessaa qabdi. Qabxiin tokkoffaadha al-iimaanu birisaalatihi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii ta'uu itti amanuun barbaachisaadha. Aaminuu billaahi wa rasuulihi, Allahatti amanaa, ergamaa isaatis dhuga oomsaa. Ergamummaa isaa itti amanuun dirqamaa, iimanni isirraa. Nabi Muhammad ergamaa Rabbiiti, ergamaa Rabbiiti, Rabbiitu isa erge. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. محمد nama dhiiraa keessan irraa abbaa nam tokkollee hin taane, ammoo akkana haa jennu, rasuulallahi, ergamaa Rabbiiti, wa khaatama annabiyyiin, xumura ambiyoota Rabbiiti, booddee ambiyoota Rabbiiti. Ergamaa Rabbii tahuu isaa mirkaneeysuun barbaachisaa ta'a. Ergamaa Rabbii tahuu isaa mirkaneeysuun barbaachisaa ta'a. Ergamaa Rabbiiti, booddee ambiyootaati. Akkuma san aayata biroo keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. محمد ergamaa Rabbiiti, ergamaa Allahaati. Aayata dheeraa akkasitti oofee jechuudha. Warri isaa wajji, sahaabaan isaa, sadarkaa qaban jee akkasitti dubbate. Waliif rahmata godhan, kaafira irratti jajjaboodha jee. Duuba Nabi Muhammaditti amanuun qabxiiwwan armaan gadii of keessaa qabdi. الإيمان به لقوله تعالى آمنوا بالله ورسوله، Rabbitti amana, ergamaa isaattis amanaa waan Rabbiin jedhu. Qabxiin lammeeysaadha محبته صلى الله عليه وسلم، نبي محمد jaalachuu عليه الصلاة والسلام. قال تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، الآية. ربي سبحانه وتعالى yoo jaalala Rabbii barbaaddan na jala deemaa jeen. Rabbiin isin jaalata, dalagaa teeysan hunda, badii teeysan hunda isiniif araaramaa. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ماله ونفسه وولده والناس أجمعين. Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtutti kakadhe, tokkoon keessaniin amanu hanga an isa biratti irra jaalatamaa ta'utti, hanga an isa biratti jaalatamaa ta'utti, lubbuu isaarra, qabeenya isaarra, waa hundarra. Lammee isan jaalachuu. Qabxiin itti aantu طاعته فيما أمر, waan nabiin ajaja jala deemu, ajaja ergama Rabbii dalagu, ajaja ergama Rabbii dalagu. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Ajaja Rabbii godhaa, waan Rabbiin jee tole jea, waan ergamaan isaa jee tole jea. ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. Namni ajaja ergama Rabbii godhu dhugaa ajaja Rabbii godha jeamaa jechuudha. Qabxiin itti aantu. Qabxiin itti aantu تصديقه فيما أخبر. وان إني وديس كيستي إسا رقومسو. وان إني وديس كيستي إسا رقومسو وان رب الرانوهم itti amanuudhaan waluma fakkaatti. Akkuma san jala deemu mutaabacatu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarkaanfii hunda dalagaa keessatti hunda ibaadaa keessatti akka inni dalagetti dalayne ajaja isaa hordofu faana isaa jala deemu. Akkuma san tahkiimu sharcihi heera isaatiin murteeffachuu. Falaa warabbika laa yu'minuun حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ربي كيتتك قد دبنا كسمت لا يؤمنون أرمنا من حتى يحكموك فيما شجر بينهم. هنگوان إنسان جدت والددا في دكيست سيمورتي فتنت وانا تجت مورتي فتنت ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا. سنبودا كركنن غرتي اونne qalbii isaanii keessatti waan ati murteessite sanirra ويسلموا تسليما hanga murtii teessan jala butamanitti gammadaadhaa qalbiidhaan fudhachaadha waan inni seera godhee murteessu. Qabxiin dhumaa wallaa yucbad allahu illaa bimaa sharac. Waan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karaa godheen malee ibaadaan rabbi karaa birootiin geggeeffamuu dhabu. Akka inni godhaa jetti ibaadaa godhu بدع الرافقاتشو محدثات دينتي دو الرافقاتشو سنة إسا كرا إسا طريق إسا هردفو برباچي سايچو. أكما سواني برو شهادة لمن كول قبطو مالي نبي كنجي صلى الله عليه وسلم نجاي رحمة سربوسو الدميسو. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ربي في ملائكة سات نجا صلاة سلام ربوسني isinis yaa rabbi guyyaa akhiraatti amantan salawaata nabi rabbuusa salaamas nabi irratti salaamadhaa. Qaala sallallahu alaihi wasallam man salla alayya marra sallallahu alaihi biha ashra. Namni hoggu takka narratti salawaata buuse rabbiin subhaanahu wa ta'ala hoggu 10 isarratti salawaata buuse jecha jira. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.